Jaarsa kiyya. Jaarsa Situ jaarsa kiyya. Isheetu mucaa sanaan jaarsa kiyyaadhaan malee. Si bira teesseeti isaan jaarsa kiyya jette. Anis gaafa isheen akkas jettu baay'ee wanta baay'een gaddeetuma bakka waan godhu wallaaleen bilbiluma harkaa fuudhan ootakicha bichaa rukutee sana booda aareen manaa ba'ee deeme. Manaa ba'ee deeme oggosoon mucaadhaa bilbileef. Ergaan bilbileef booda maaliif siyaasa sissi mucayyoon kun haadha manaati jennaan lakkina fuudhinaan jechaa hartii naan jedha mucaan. Akkamitti akkanas hin jetteen ikkoo abbaa manaa ishiiti hin jedheen. Inni sirrifatee akkamitti otoo abbaa manaa qabdu akkana namaan jetti maali jedheetuma rifatee narraa fi bakka baay'een jaalladha waan ta'eef inni ishii dhabee jiraachuu hin danda'u. Kan atis kan hiree keetti barbaadadhu tarana tuni haadha manaa koo waan ta'eef naa dhiisii narraa fi hin jedheen. Achi innis rakkoo hin qabu naan jedhe. Ani xiqqoo gaafa san baay'ee waan ana aariif aluman ture ergasii bilbilteef bilbila hiriyaa ishee saniin bilbilteef obboleessa kiyya baadiyyaadha dhufeeti waan ta'eef ati waan inni jedhisiin jedhu dhaga'ee jetteen. Achi naa bilbile inni mucaan oggosuma naa bilbile amma yookiin obboleessa kiyya baadiyyaadha dhufeeti naan jettee dhugumaa naan jedhe. Ani obboleessa ishii miti haadha manaa kiyya ani abbaa manaa ishiiti dheetti hime innis ani akka hin beeku garuu akkasanaan jechaa harti jedhee lakki dhiisati kana booda jedhee aannan dhiisa naan jedhee garuu waliin isaa bilbila haasawama turan. Ani iddoo hojii waan turuuf hin argu sana booda anis amala tokko waan irratti sababa sanii amala tokko yeroo bakka kaayyoon waliin jiraachuu akka hin qabne bakka waan adda addaa irratti argaan dhufe garuu gorsaatuman ture maal hin jijjiiramte jechuudha. Sana booda gara biyyaa gallanaan jettee maatiidhaan bilbilteef maatii ishiiti bilbilteef ayyaana dhufnee simbira oollatteen. Maatiin ishees koottaadhanii achi maatii kiyyaaf simbilbiltee ayyaana hin dhufnaa jetteeni maatiin koottaadhaan isaanis achi gara biyyaa gallee erga gallee booda ayyaana maatuma biratti dabarsine bara haaraa maatii kiyya biratti dabarsine sana booda achi masqalas asuma oollaa ati immoo ammasitti iddoo hojiitti deebiitooni masqala gad deebitetti ayyaana asoollee tooni wajjin ol deebinaa naan jette. Achiin anis hin ta'a bakka adheeni maatuma kiyya biratti ishii gatee tooni ol deebi'e sana booda ergan as ga'ee guyyaa lama naannoo guyyaa lama sadii nan bilbilaa fi silkii ishii yeroo soora qabamaadha haasawama oolte jechuudha. Anis hin dabbaraa laata maala jedheen tasa jechuun ishii kaardis nan guutafe jechuudha. Ittiin waan ishee amanuuf nama biraatti ittiin haasofte yaadu garuu waanuma tokko ittiin haa fayyadamtudha jechuudha. Sana booda achi na shakkeenis gaafa isheen bilbila haasoftu mucaa saniif bilbilee naanaatti si bilbiltii kanaan jedheen. Naa bilbiltee turteen jedhe maal si jettere jennaan akkasitti galaanodhaan adda baanee jirra waan ta'eef si bira dhufeen finfinnee dhokadhee waliin jiraannaa naan jetteedhe. Anis na rifadhee gaafa ishiin akkanattu rifadhee sana amanuu dadhabe lakkee ishiin akkanan jettuun jedheen. Nan amantu jedhee si nama lakkee akkamitti akkanatti haadha manaatii waan ta'eef akkamitti sobdee toonii akkana isiin jettere jedheen. Ishee ergana namanni sagalee ishii ta'uu waraabee si erganaan jedhe mucaan. Ishiin jedheeni achi sana booda sagalee ishee waraabee na argee akkasuma jetteen jechuudha. Kana booda garuu guyyaa irraati irraa kaastee akka isa isaaf hin bilbillee hin jedheen. Na dhowwartaa naan jette anis bira hin jiru waan ta'eef qaama wal bira hin jiru waan ta'eef waan barbaaddeetti sin dhowu garuu maal bilbiltaa biree hin jedheeni ishii baqqaan bilbiluu naan jettee sana booda ittuma dhiisneesa. Naannoo guyyaa lamaa turre ammas mucaadhaa bilbileeffane. Mucaadhaa bilbileef ammas shakkeetuma gaafannaa mucaan nan dhufa naan jechaa jirti akkaman godha naan jedhe. Si mari'ataa sanuu? Mari'ataa. Dubartii keessa jalaa fudhachuuf deema. Sanuu immoo si mari'ata. Dubartii keessa bira deemuuf jettu kana dhattee sirreessuu maaltu si dhorkeeti galaanu? Sirreessuudhaaf yaaliin ture. Akkasuma maatii isheedhaaf bilbilee fi maatii isheetiif bilbilee fi mucayyoon akkas gochaa jirti akkanatti kinoo mucaa akkanaati bilbiltee tooni nan dhufee dhokadhee waliin jiraannaa jechaa jirti waan ta'eef mucayyoo tana